maqaa koo barattuu eebbisee Tsaggaayee Baqqalaanaan jedhani, barattuu yuunivarsiitii muummee istaatiksii waggaa 2ffaadha. Ani sababii lafa kana dhufe barattuu ta'uu koo haala hin beekamneen dararamuu koo irraa kan ka'e kana. Barattuu ta'ee osoo hin jiru dibbii keessatti waan hin godhes hin beeku, maaliif akka hin qabamnes hin beeku, halkan barii gaafa guyyaa 29 ji'a 4/2012 barii isaa 11 kadhannaadhaaf gara Cheerchii Qaala'ootii Harammayyaa baatee keessatti kan argamu dhagee kadhadhee achii naannoo isaatii 5 keessa gaafan hiriyoota koo 4 duukaa ta'etu deemaa jiru hin qabamu. Maaliif fennee gaafannaan lakkisaas hin barbaanna gaaffiis hin irraa qabna nuun jedhee konkolaataa tokkotu geessee mana waraana mana hidhaa keessa nu geesse. Mana hidhaa keessa nu geessanii maaliif akka dhufnes maamas tokkos nu gaafanne callisanii mana hidhaa keessa nu galchan. Dhuma irratti gaafannutu isaan gaafannu waan tokko isin waan isin gaafannu qabnu gaaffii nu gaafattan isin qabdanii deebii isiniif deebisuu qabnus hin qabnu nuun jedhan haala kana keessa ture nu gibbeera mayyaa yuunivarsiitii keessatti. Konkolaataan ittiin qabamne keessaan ijoollee 4 ta'anitoo jirru poolisii Oromiyaadha hundi isaanii. Uffata isaanii qofaa poolisii Oromiyaa kan ittiin beeku uffata isaa qofaadha malee ID inni qabu adda baasee hin beeku. Ammayyuu qaama biraa ta'uu danda'a kan qabeenya geessa. Keessumaa obboleessa wajjin kadhannaa walii wajjin galaa jiru. Daawud Koorii barataa istaatiksii waggaa 2/3 kan jiru. Si barbaanna miti waannaan si dhasii argachuu barbaanna dhalii nu biraa galchan. Hanga irraatti iyyuu mucaan kun baay'ee nu biraa fi dararamaa jira mana hidhaa sana keessatti iyyuu. Obboloota koo baay'eedha kan dararamaa jiru. Akkasumas baay'isaa Alamaayyoo kan jedhamu Agiroo Kiremsii waggaa 3 caccabsanii harkaaf miila hidhanii mana hidhaa iddoo barataan hin beeknetti obboloota kookas ganda jee yookaan barnoota injiinarii kan baratan iddoo biraarraa harar meediisinii kan baratan irraatiin barattoonni amma maqaan isaanii yeroo dhiyoo keessatti dibbii keessaa akka ba'an jedhamee laxxafamee jira. Isaan kun immoo baay'ee nu gaddisiisa. Nuun illee amma kana tan karaattanne salphannee rakkina gurguddaa keessa as geenye qooqa keenya iyyuu kennachaa jira. Isaan immoo du'aaf jireenya gidduu isaanii iyyuu akka jiran hin beeknu. Hireen keenya inni guddaanii barnootaaf manaa baane garuu dararamaa jira. Amma nuni gaafa kamisaa sana gaafa qabamnee jiru uffata uffanneetiin jiru caammaatii kaaseen gatii shertii kootiitti obboloonni koo dhiiraas obboloonni koo dubaraas wanta achi keessatti illee dubartii hangataanitti wanta baay'eetti miidhamtu akka baayoloojiittis wanta baayoloojii keessaa nu barbaachisu illee akka nutti siiqan poolisoota gibbii shamarranitti illee himanne furmaatan arganne akka shamarran taanee jirutti beektu waa'ee shamarrani isumaan otuu jirru garuu dhiitticha shamarran federaalli shamarran dhiiteeru jirachi keessa dudda guutuu dhiite haa ta'u kun rakkoo hin qabu gaafa achi keessa bullee galgala garuu wanti baay'ee nama gaddisiisu qulfii hin qabne keessa bullee mana qulfii hin qabne keessa obboloota kootiin rafaan jedhe jiru miinjala isaanii akka ciisee ija tokkootiin ala tuun eeguun bulle isuma sana keessa qaawwa wayii keessaan deddeebanii nu ilaalaa turan qaamni kam akka nu ilaalu hin beeku maal akka isaan duratti gaggeessuu barbaadan hin beeku nuni mana hidhaa mana seeraa keessatu jirru otoo nutti galanii nu gudeenuudhaaf dhufanii waa gochuu hin dandeenyu maaliif qaama waraanaa gadi ta'e dubartiin tokko dhalattee kamitti mana hidhaa qulfii hin qabne keessa buluu danda'a ammas waan ta'uu jedhu har'a iyyuu taanaan caammaan jijjiirradhu hin qabu uffata nuffadhu hin qabu nyaata nyaadhu hin qabu kutaan ciisu hin qabu obboloonni koo dubartoota dhiiraas akkasuma uffanni keenya tokko wanti nuti warri keenya nu bitanii gara yuunivarsiitiitti baradhaa dhala koo jijjiiramiin ajijjiire dhiyaati koo fabbaan koo natti rakkatee na barsiisaa jiru lafa hin jiru hin beeku lafa maatiin koo jiru hin beeku har'a iyyuu taanaan ID tokko iddoo barqaan qabu birrii tokko barqaan gaafan ittiin qabam birrii 5 milkaardii qofaan baadhee deema. Garuu shaanxaan koo dookimeentiin koo lafa inni jirus hin beeku obboloonni koos kan iddoo isaan jiran hin beeku hin danda'ama yoo ta'e ammayyuu bilbilli nu harkaa fuudhameera bilbilli muraasa deemee muraasa hin deemu obboloonni koo shamarranii gaafa bilbilanii gaafatan eessattan si harkaa fuudheera amma jedhamu kun immoo qaama kana koomaandi poosii yoo ta'e gibbii yoo ta'e dhimmi keenyi wanta nu ariisisuudha yoo ta'e balleessaa keenya taane tarkaanfiin dabalamee fudhatu jiraata taana weel hin fudhanna nu akka barataa taane wanti nuti goone tarkaanfiin sun mana barumsaarraa nu ariisisaniti oroomiyaa keessaa akka durnu taasisa taana bakka dhaloota kanaa barattoota kanaa bu'eenaan du'an yoo nuti badiin nuti goone kun nu adabsiisatee bakka obboloota koo kanaa bu'eenaan wareegama oroomummaadhaaf ana qofaa miti obboloonni koo yuunivarsiitii oroomiyaa keessatti amaaraa keessatti du'anii galan jiru. Haati isaanii haa baratan abbaan isaanii itti heemu yoomanii itti rakkatanii jaamaa ta'anii naafatanii qoraan gurguranii kan nu barsiisan jiru kana keessaa lubbuun isaanii gaafa fe'amee galu qaamni tokkitti oroomiyaa keessaas haa ta'u paarlaamaa keessaas federaala keessaas ministeera keessaas yuunivarsiitii akkasitti barataan maaliif du'ee galee kan jedhee gaafateeru hin jiru hin danda'ama yoo ta'e ammayyuu kana caala gibbii nuti baane keessa barataan du'aa jiru baay'ee qabamee kan dararamaa jiru jira uffata isaanii dhabanii. Baradhaa jedhanii ittiin dararaa jiru ammayyuu Harammayyaa yuunivarsiitii Harar ganda jee isteeshinii keessatti hin danda'ama yoo ta'e ammayyuu jechuudha balaan tarkaanfiin fudhatamaa jiru kun hin ga'a yoo ta'e ilmaan oromummaa hiddi oromummaa beektota baay'ee qabna Harammayyaa yuunivarsiitii keessatti piroosooferii baay'ee qabna dooktaroota beektota baay'ee qabna kana keessaa nam tokko dhufanii teessisanii
gibbiin teessise rakkoon obboraatoonni kun dalagan isaan hariisisaa kan jedhe kan nu gaafate qaama tokko illee ta'a ammayyuuti hin danda'ama yoo ta'e duuni obboleessa koo obboleettii koo haadha koo maanguddoota kamirratti ta'aa jiru yoo ta'e rakkina keenya har'aarra kaase duraa dhaabbata yoo ta'e haa dhaabbatu jedhan dhaamsi koonni guddaan hin dhaabbata yoo ta'e hacuuccaan ilmaan Oromoo jaarraan 51 darbe sirna dimokiraasiin hin jirre jaarraa 21 keessa wanti nurra ga'e bara olomummaa bilisummaa argachuuf jirra jennee tattaafannee dammaqnitti duuni nutti cimaa deema ammayyuu hin danda'ama yoo ta'e dararamu barattoonni yuunivarsiitii gara biraarraa ari'aman kan karaattataa kan jira iddoolee xaqqan hin qabne hin danda'ama yoo ta'e nurraa dhaabbatu kun ilmaan Oromoo kamirraayyuu wanti guddaan nama gaddisiisu otoo keeyya artikilii mataasaa danda'e sirriidhaan uffadhuun seeraa jalatti hin jiraadhaan olaantummaa seeraa nan kabaja olaantummaa seeraa kabaje mirga koo kabajachiisuuf dirqama nan keeyyata kamirratti caafamee uffata gurraachaan uffatiinaa kan jedhu baay'een isaanii kaaffee keessaa tu galanii otoo lafa puulii jiranii waayifaa fayyadamanii cheerchiidhaa tu hin galu namni cheerchiidha qubboo siyaasa hordofu yookaan immoo biyya irratti balaa geessisuu miti waaqaan kadhate araara kadhate nagaa buusuudha nuni garuu utuu kadhanne galu qoqqotuu nyaati waan nyaannu waan dhudhamne maridhaa keessatti dararamaa jira dubartiin immoo akka kootti wanti kun hin ta'u yoo ta'e wanti amma nuni iyyannoo gaggeeffachaa jiru sagalee dhageessifachaa jiru kuni hojiirra nuun oolu yookaan jijjiirama nuuf jiru yoo ta'e obboloota koofis anaafis sodaata maaliif aadii koo lafa jeen jirtu ani lafa hin jiru hin beekani gaafa kana immoo gaafa jalqaba dhufnee konkolaataa koofis karaa keessaa buunee lafa nu naqanii uffata gurraacha uffannaa baay'ee oromooni diina baay'ees qaba kan isa isaaf gammadus baay'ee baay'ee naannee qubatti qaba poolisii waraanaa baay'ee nutti naannaa ture kaleessa nufi koo baay'ee nufitti gadda ijoollonni keenya baay'ee aarii keessa galanii walaa sobsiisuus hin dandeenye baay'ee nu gaddisiisa garuu daqiiqaa shan achi keessa turre irra ta'e roona kanatti lafa namni hin jirre keessatti hidhamnee jirra ture arras taanaan lakkutaa nuti siree kireeffannee jirru keessatti qaama baay'ee naannee dhufee nu laalaa ture sodaa keessa bulle arra iyyuu taanaan inni kunuunsi irratti taanaan biyya keenya irratti dhiibbaadha mootummaa irratti dhiibbaadha bilisummaa uummanni oromoo argachuu danda'u irrattis gufuu dhabu hin danda'ama yoo ta'e qaamni jiru kamiyyuu dhimma keenya keessa gale beektonni jiran piroosofironni jiran furmaata nuufaa kennan eessa iyyuu dhannu nu arra iyyuu taanaan asuma keessa bulla malee deebirrisiin siree fudhannee bulluus hin qabnu nyaata nyaannus hin qabnu asitti bineensi nu nyaatu garuu kanarra bu'ee rakkinumaan dararamaa itti fufnaan maqaamni keenya kun nu ilaallatu.